Nu badhaase nasrii. Diinii filatamaa diinii hunda keessa ibaadaa khaaliqaaf isaa qulqulleessa, haqaa baatin isaa waan namaaf adda baasa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi سبحانه وتعالى، galanni haa ga'u رب العزة والجلال. Rabbi سبحانه وتعالى nagaa walitti nu fide. Rabbi سبحانه وتعالى fayyaa nuuf kennee, qabeenya illee nuu kennee, akka cufa nuu ta'u jiru. Ni'imaa Rabbii tana balleessuun hin barbaachisu. Ni'imaa Rabbiin sii godhe haraamiin gartee galata galchuufin hin ta'u. إخواني، ni'imaa Rabbiin سبحانه وتعالى tola sitti oole kana haraamiin galata galchuun hin ta'u. Rabbiin سبحانه وتعالى يفعل ما يشاء. Idan duuba إن شاء الله kutaa lammaffaa fitinaa shamarranii wayita jennu, fitinaan dhiiraalleen jaluma jirti. Haa fitinaan isaanii gartee irra hamtuu haa taatu malee, fitinaan dhiiraa darani hamtu saniis. Lolli gaggeeffamaa jiru lola badaa. Lola dhaabbata hin qabne, hanqa gartee wal moohanii, ammaa isiin mootee ammaa inni moohutti lola deemu. Lola nam tokko hin beeyne, Khaaliqaa fi Ibliis ka isaan irratti gartee godhame yoo taate malee. لأنه Ibliis daanyaadha. Ka fiishkaa afuufuu isaa Rabbi سبحانه وتعالى waan jee Quraana keessatti: زين للناس حب الشهوات من النساء je. زين للناس حب الشهوات من النساء. Ilma namaa kanaaf ni faaye Rabbiin. Hubbu shahawaati, jaalala gartee shahawaa fedhinnaadha, من النساء dubartiirraa، والبنين ilmaanirraa، والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. يا ربي سبحانه وتعالى: ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. إذن فقدم النساء، dubartii dura dabarse. زين للناس حب الشهوات من النساء. من الذي زين؟ Ka faayuuf kun eenyu? زين ka faayu shayxaana. زين للناس حب الشهوات من النساء فقدم النساء، dubartii dura dabarse ربي سبحانه وتعالى. إذن faayni gartee isii mataa isiitti isiin tottolfattee bareeddee bahuunu waan ajaa'ibaati. Tanaaf shari'aan islaamaa ni beeyti, waan cufa gartee qaydiitti gootee jirti. Bahiinsi gartee isiin manaa bahu kun shari'aa irratti ta'uu qaba. Daangaa shari'aa irratti bahu, kophaa kaatee gartee bikka takka irraa ganda tokko biyya takka dhaquun rakkoo isiif. Maaliif? Waan sobamtu jecha. Namni akkaan qalbii laafu, namni akkaan qalbii laafu eenyu jettee shamarrani. Misaa'ila gartee biyya takka gartee qabachuuf misaa'ila meeqatti haranii nama kaan fixanii kaan onnii godhan. Walaakin dargaggeessi kalaamuma lamaa sadiin ta'athura gartee akka isiin halkanii guyyaa yaadduu isii godha. Jechuma lamaa sadiin akka isiin jecha san gara gaggalchaa bultu godha. Fudhattee jechuudha. Gam tokkoon tazyiina gartee itti dhiira gartee waan ajaa'ibaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala faaya irratti dubartii dura dabarsee, ilmaan itti aansee، والقناطير المقنطرة jee, qabeenya dahaba, meeta، والخيل المسومة jee. Abba makiinaa qabu, abba waan adda addaa qabu laala. إذن تزيين النساء، dubartiin bika shahawaatti isii dura dabarsee. وهكذا ammallee Rabbiin سبحانه وتعالى bika zinaattillee dubartii dura dabarse. Quraana keessatti maal jee Rabbiin? الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة jee. الزانية والزاني. Bikka hannaatti immoo dhiira dura dabarse. Bikka zinaatti wayta inni gartee isiin akkanatti shittoo dibattee qaayettee deemtu shirjee laalee wow jaa laal. Hanga isiin kurbaa dhooytutti dhaabbatee laala. Shahwaa خطر عظيم. Deeminsa isiin laalaa, akkaataa isiin laalaa, uffata isiin laalaa, san gubbaan shittootti dibattee rifeensa gad lakkiftee deemnaan خلاص. Dhaabbatee hanga isiin kurbaa dhooytuu dhaabbatee laala. An cufa liqimsa. Idan haadaa fitina. Azzaaniyatu wazzaanii, azzaaniyatu wazzaanii jee, dubartii zinaa gootu, dhiira zinaa godhu. Baaba zinaa, baaba shahawaa isaan dura dabarse. Baaba hannaatti assaariqu wassaariqatu jee, maallaqa dhiiraa fidaa mire, innillee maallaqa bira lakkaawaa, dhiira maallaqa qabu isiilleen jalaa naftuu akkasi galee. Warri magaalaatis ni gaafatan, miila lama moo miila afur jettee gaafatti. Kiyyaan ati jettu san miila lama moo miila afuri? Si galee? Almaal eeydan fitina. Almaal horiin ifiifuu fitina. Fitinaa if dandeessa. Dubbii khaxara hamtu jechuudha. Idan duba assaariqu wassaariqatu jee, dhiira waa hattu, dubartii waa hattu. Harka isaanii muraa. Dhiira dura dabarse. Baaba maallaqaatti isaa dura fiiga. Izan fitnaan dhiirti qabdu jira, fitnaa dubartiin qabdu jira. Fitinaan guddoon eessarra gad geeffama? Duratti fitinaan guddoon bikkitti gaggeeffamu bikka shaggooyyeen jirtuu fi ganda daansiiti. Dur jechuu. Fitinaan dur eessa jirti yoo jettee, warri baadiyyaa ni beektan, warri magaalaallee ni beektan. Fitinaan dur bikka isiin jirtu, fitinaan dubraa dardaraa night clubii ta warra magaalaati, night clubiin baadiyyaatis aruuzaa fi gize gizee kanumatti gartee ganda mana kireeffatanii daansii itti bulan. Daansii itti bulan. Wayita daansii itti gartee taphachaa bulan, wayita dadhaban fudhatee deemaan kara boqqolloo keessaa, khalaas. Wahaakadaa yafaaluun alfasaad. Akkadaa yafaaluun. Suuta isiilleen halkan keessa gartee mooyyee fuutee suuta hulaa jala keessee, ka hulaa qiiq hin goone, hulaa guyyaa bishaan itti naqaa oolti. Hulaan akka qiiq hin jenne. Si galu jira. Hulaan akka isiin qiiqiiq hin jenne bishaan irra neeyxee suuta baati. Ayyoo fi abboo jalaa. Taphattee quuftee dardaraa hojii. Suuta hulaa bira geessanii isiinis suuta haqiiqi hin goone gartee hulaa guyyaa bishaan itti neeyxeemi seentee rafti. Tanaafuu duuba gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yaf'alu maa yashaa. Zamanni ni jijjiirama. Teknooloojiin ni jijjiiramti. Teknooloojii gartee dur kan namni gartee teephii kana dhagaatti naqatee baadiyyaa keessaan deemu. Si galee? Dhagaatti naqatee itti godhatee wallistoota gartee afaan Amaaraatii fi afaan Oromoo kana irra guddaa ka afaan Amaaraatti naqataa'u ka warra Dastaa kanatti naqateeti, warra Dastaa kana wajjiin mataa raasaa deema karaa. Si galti? Wajji mataa raasaa deemaa achii taphachaa bulan. Haadha huwa fasaadu, makaana gartee bootaa itti fasaadaati. Amma bootaan fasaadaa moobaayili. Wada laa shakka fi daalika. Ismaartifoonii. Ka lolli jabaan guddaan irra deemu. Lolli hamaan irra deemu. Ka gartee Rasuulli salawaatu Rabbi Islaamu alayhi. Waan jee almar'atu awraa jee. Almar'atu awraa. Fa'idaa kharajat istashrafahaa shayxaanu jee. Dubartiin tun awraa. Fa'idaa kharajat istashrafahaa shayxaanu wayta isiin baatee shayxaanni isii laala. Istashrafahaa shayxaanu jechuun qaala ba'dul ulamaa waan jaan dubartiin tun wayta isiin tottolfattee deemtu akkana laala laala istashrafahaan istishraafni kan tabi mootiyyaan tun jaa harka akkana godhee asirra akkana kaayyatee jechuudha. Istashrafahaa shayxaanuun mee tana laali jaan shayxaanni dardara kanaan. Hatta hanga feete gartee akka feete taatu karaan rabbee gartee laalaa jechuudha. Idan duuba gartee wayta isiin manaa baatu fitina haaya ta manaa baatu gartee niin eega jettee yoo jala deemte ta manaa baatu niin eega jettee yoo jala deemte ta ustee mana teessu hoo akkam goota ta ustee mana teessu tanuma gartee smartphone harkaa qabdu Mada taquul maal jetta mee? Gaadaa gartee aayyoo bira teeysee qala wanni duuba teeysee booroo duuba teeysi. Intalti tiyya asii gad hin baatu jetti. Idan istishraafni kun Dubartiin dhiirti isaan lachuu fitinaa. Irra hamaa wanni gartee shari'aan akkanatti dubartii irratti taargeeta gootuuf naamusa isii bada. Kabajaa isii bada. Naamusni isiin eegamu. Ee mee namni tokko ee namni tokkolleen Australia dawwaleeti na gaafatee mee akkaawuntii Hamzaa Booranaa Fatiyaa yoo as keessa jiraattee ol darbiif mee erganiifi maallaqa baallama seenan tokko yoo jiraatte. Namni akkaawuntii gartee GoFundiidha ta Hamzaa Booranaa harkaa qabdan ol darbaa inshaallah jazaakumullah kheer jazaa. Tanaafuu duuba gartee lolli jabaan deemu guddaan deemu moobaayilii irratti lola guddaa deema lola hamaa deemu jira keessaa'uu imoo lolli oofamu jiru duuba gartee fitinaan guddaan badaan dargaggeessa. Dargaggeessa gartee jallaa. Dargaggeessa waan takka hin yaanne. Dargaggeessa tanaas achii maammila qabu, achiis maammila qaba, achiis maammila qaba, maammila bikka hedduu qabu. Ka waan takka dantaa irraa hin qabne. Ka maammila heddummeeffatu. Ka dubartii hedduu gartee dhiiga boochisu jiru. Dubartii hedduu dhiiga boochisu jira. Takka Su'uudiidhaa qabaa. Takka Masrii qabaa. Takka Yamanii qabaa. Takka Ameerikaa qabaa. Takka Kanaadaa qabaa. Takka Awustiraaliyaa qabaa. Oofi waalumma jar oofi. Biyyaan qabu ilaaladhu irra guddaa bara. Biyyaan qabu. Li'annahu wanni inni itti walitti hidhaa maallaqa. Bal biyya Arabaatii Kaanaadatti maallaqa erganiif. Na amantanii? Amantuu amanuu baattuu. Amantuu amanuu baattuu biyya Arabaatii Kaanaadatti maallaqa ergisiisu. Gowwaa, gowwittii. Si galaa? An akkanaa jaartiin qabu taamma duraa takka maarreen godhee sana adda wanni hin jirru, ta biraa bikka biraa fuudhaa. Si galaa laal? Ta biraa bikka biraa fuudha. Waan akka bineensa kana gartee saaxil nama baasa. Takka irraanfatee gartee passwordii gartee Facebookaa fi passwordii gartee imootti kannaa ta fuudhe tana fa'a. Gizee dawwalamuu, gizee inni viidiyoon haasa'u, ta biraatiin, ta Su'uudiitiin, ta Masriitiin tun teessee ilaalti. Ta nikaa godhate tun. Informationni cuftichi dhufa. Wayita inni haasa'uun. Wayita isin qalawu itti gaggoota jalaa kaasa. Maali hanii tiyya, akkam nagayaa? Maal hin rafne jettiin? Shuuf. Hanii namni si qabu eessan rafaa? Wahaakada afmishaar ajaa'ibaa. Ummata Rabbi afaan itti gad lakkise. Fitinaan guddoon inumaa dardara bira jirti. Dardara ajaa'ibaa bira warra Rabbi sodaanne. Yoo feete maatti kijibda, maanuman fuune ofirraa. Dandeessu fuudhi, ilaa afurillee yoo feete. Fuudhi dandeessu. Garuu ittiin kijibin. Wayita itti dawwaltee an akkanaa jaarsa kiyyaa yoo jetteen, hee, jaarsa kiyyaa, jaartiin qabu, inni ta qabu hiikee jira, hin qabu jaartii. Waa kada waa kada lolli gartee imoo irra deemu, lola khaxaraa deemu jira, lola gartee dubartiin hedduun irratti ajjeefamte. Lolli imoodha, dubartii hedduu, dubartii ja'a torba irratti ajjeefamu jira. Si galee? Dubartiin hedduun irratti ajjeefamu jirti, garuu du'uu isiin beeytu, isiin duute. Achi riyaala 500 ergitii, kuma maal ergitii, maal ergitii, oofi numa ergi. Ati dhiiruma nyaachisi, dhiiruma nyaachisi, dhiira sanuu ni kaakee hin qabne. Si galee? Lolli imoo irra deemu duuba lola badaadha jechuudha. Lola jabaa, lola fokkotaa. Idan lola imootii fi lola Facebookiitu bultii nama hedduutis diigu jira. Bultiis diigaati shamarran hedduullee fixu jira. Shamarran hedduu booji'amee, shamarran hedduu gartee khalaas tapha keessaa ba'u jira. Ta jaarsa qabdu jaarsa dhabu jirti. Ta jaarsa hin qabne intala dubraatis akka malee ta'u jirti, qoonqoon nyaattu maali? Kiyyaa tokko fagootti jaaladheetiin akka malee ta'e qoonqoo nyaatti. Warri yoo nyaadhu jeenis waa takka. Dalagaa waan gadhaquu dadhabtu akkatti. Isan ati wannummaan ati halaalatti gartee wanni ati wauma halaalaa tana maali? Wannummaan halaalaa tun dhiiroo, yaa dhiiroo. Halaala gurbaa kana agartee hin beeytu. Intala tana agartee hin beeytu. Silaa'uu ka bikka hedduu maammila qabu dalaga jira, inni dalaga jira. Irran kaa'enne inni isaaf dalagaa. Tanaaf lubbuu. Hantuutaa lubbuudha, adurreedhaaf hoo taphaa jaansani. Isiif isii lubbuudhaa na jaalate jettee maraatte. Yaa uktii, dubbiin akkasii miti, firraa gadhaabi, block firraa godhi. Si taatu block godhi, gartee si taphachuufi ganaa. Injiin fatiyaa. Dubbiin jabdu. Egaa tanaafuu warra mataan gartee xiishteefaa jira. Waan gooturraa wallaaltee lolli guddaan irratti deemamee irratti oofamee jechuudha. Lolli guddaan irra banamee. Egaa lolli hamaan kun lolli imoodha irra deemu lola namni tokko biyya hedduu irra banu jechuu bara. Namni tokko kophaa isaa biyya hedduu irratti lola banu jechuu. Umu Nabil, nothing is wrong. Just dhaggeeffadhu. Wanni wrongii takka hin jirtu, dubbiin jabdu har'ee. Idan duuba lolli kun lolli obboleettii tee gaafa dhawamtee si biratti ajjeesan, ati lola san akkamitti oofta? Waytaa ati gartee intalti si dawwaltee ani jaartii isaatii. Maa arrabsita? Jaartii isaati nikaa isaatiin qaba wallaahi wayta jette. Si galaa? Yoo sii ta'e, yoo gartee qabaate, anillee naana fuudhuu yoo jette, ayizii aynaam san takka. A'aa, hin qabu, jaartii hin qabu naan jee. Taraa takka xiyyitiin dhawamte, lama dammaas barbaaddaa xiyyitiin dhawamuu. Sanuu lolli imoo irra godhamu kun lola badaa. Viidiyoo banatanii tatta'anii ani hanuma dubbiin. Aniin gaafa gartee achi hargeessa deebitees kalaas, dubbiin hin jirtu. Lola u'uu jetti duuba. Maallaqa baafte san cufa gartee kalaas. Guyyaa kaan inni tana jalaa cufeetuma tun gizee irra beeyte irraa cufaa, bakka ta biraa barbaadammaas ta biraa aloola. Idan duubammaan tana beeki, isiilleen akkasumatti dhiira hedduu kasii aloolti beeki. Takkasi dhiira hedduu alooltuus ni jirti. Takkasitti dhiira hedduu alooltuus ni jirti. Idan waan kana nuti wanni kanatti sodaannee sodaa guddoo qabna. Akka nama sheekaa tokkotti, akka nama gartee wanni xiqqootti silaa bikka teenya tana taatanii. Egaa bikka teenya tana osoo taatanii wallaahi teessee gartee garaa si bada. Idan duuba gartee fitinaa guddoon ma namni deemuun dargaggeessa moo shamarran yoo jenne, dargaggeessi ma bira caalu jira. Dargaggeessi misaayilaan deemaa, isin misaayila kana gartee dura dhaabbatti, dantaa irraan qabdu jechuudha. Isii ta gartee dhiiruma qilleensa irratti dhiira gurbaan arkin qilleensa irratti karaa bantuuf isii fitinaan deema. Nama hin beeyne. Assalaamu alaikum, nagayaa fayyaa, warra eessaas siin jaan. Shoof, warra eessaas siin jaan, warra waarree, warra bikka fedhe haa ta'u, maal siin geete. Ustee dalagaa tee maan dalaganne? Ustee barnoota kee maan baranne? Si karaa baneef, yoo ati karaa hin banneef inni maal sii godha? Takkitti inni si katabee gurbaa kana hin beeytu, waaleykum salaam, nagayaa fayyaa deebiftiif. Maaltu siin ga'e? Isan sii jechuu. Sin beekuu obboleessaa, dhiifama. Jettee yoo ati cal jalaa jette sitti hin deebisu. Hadaa min xabi'ati rijaal. Xabiyaan dhiiraa akkasi. Fuula sirraa harkannaan si jala fiiga. Inni irra hin kaayyanne yoo maammila bikka iyyuu harkate, Yaman irraayis yoo harkate, Kanaadaa irraayis, Ameerikaa irraayis, Awustiraaliyaa irraayis, Awurooppaa irraayis, Masri irraayis, Dubaay irraayis yoo harkate, inni maal irra kaayata? Tara taratti taayimii iskaajuwaala godheefi haaseysa. Iskaajuwaala godheefi. Ta keessaa Rabbi rahmata gartee waa maallaqa ol darbiteef fudhateetuma gartee inni itti jiraachuu. Idan duuba nama kana eenyu karaa baneef? Shamarrani. Shamarranii karaa baneef jechuudha. Kanaaf wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wanni Rabbi subhaanahu wa ta'ala tanaaf. Idan duuba gartee lola deemu kanarratti nama hedduu du'e dhaabbatatti. Ka dhaabbata du'e ka wal hiikee irra hedduu. Isin quban qabdan maal isinii goona? Quban qabdanillee illee hin beeytan. Ka walii kee hedduu. Jaarsa jaartii walii kee. Dubartiin bikka takka irraa bikka biraa yaammatee dubrummaa irraa fudhatan hedduu. Maallaqa ofarraa nyaachuu miti. Billaa aleekum. Namayyuu gartee obboleettii qabaa. Obboleettii tee ati dhiirtiin taane itti haasooytee karan taane laaftu dubrummaa yoo irraa fudhattee garaa si gubata. Garaa si gubata. Naamusan tana takkaa dhorkuun ni aarta. Obboleettii tee okka malee godhan. Nam tokko hin fedhu jechuudha. Akka namticha gartee Rasuula dhufee salawaatu rabbi salaamu alayhi yaa Rasuulallah nyaannee dhuyneetii quufnee shaawaan mataan nu beemee zinaa halaal nu godhii jeen. Itti dhufee. Kai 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 dhiisaa dhiisaa jeen. Shoof laal. Waa dhoyneetii zinaa halaal nu godhi boo min ayna nagar nawii gartee uummanni ijoosan gartee mi. Zinaa laal nu godhi boo nuti dhumne hay bineensi mataan nu bee. Jennaani kottaa ijeen rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi. Kai kai boo kai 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 jedhanii warri kaan sahabaan gartee aaranii hay kun akkamitti akkana jaa. Si lolaa psychologically namni kun jarjaruun barbaachisu. Laala namni bilchaataan namni namaan deemu nama bilchaataa ta'uu qaba. Waan harka cufaa hooy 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 jedhuun laa. Warri tokko warri gartee masalan ammoo warri dimokiraasii wita dimokiraasii jedhan yoo uummanni waan isaan hin feene godhaniis caluma jedhanii itti eegan. Waan san silaan fedhan dimokiraasii ja'an waan kana waliin gadi hin deeminaan ni taati hin taatu. Cal ja'anii usan itti eegan. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi maal jeen rakkoon ta'e kana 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 jeen. Taa'i jeeniiti nama saayikoloojii saayikolojumaan gartee daliiluma aqliitiin deebistaaf. Waan jeen teessee gurbaa Obboleettii teetitti namni zinaa akka godhu ni feetaa jeen. Beey magan hin fedhuu jee yaa Rasuulallah. Akkamitti itti godhan jee. Haaya haboo teetitti akka namni zinaa godhu feeta. A'a adaadaa teetittoo a'a intala teetittoo a'a. Duuba intala namaatti godhuun tun akkam jeen. Akkasi duuba yaa Rasuulallah naa dhaabbadhe jee akkasi qoma isaa qabeeti yaa Rabbi keessaa baasi jee duuba. Waan akkanaa jechuudha. Ati gizee gartee imoorra teessee waa aloollattu. Billaa alayka Muhammad. Imoorra teessee wayita waa aloollattu. Dhiira garii ta kaayoo wallaalte. Dubartii garii ta kaayoo gartee waan dhufteef wallaalte. Bar irra guddaan keenya bar amma maal waliin jaan beeyta? Tiyya hay ati bar wanni biyyaa baateef kaayoon tee dalagachuufi. Aboo ati hoo kiyyaa maal taate? Wanni biyyaa baateef bar dalagachuufi kaayoon tee kaayoo tee wallaaltaa siin jaan. Kaayoo guddoo immoo ni wallaale. Kulliin walaa dhiirti walaa gartee xiqqaa guddaa fi gartee dubartiinis. Kaayoon guddoon biyya ati gartee dhufteef kaayoo Rabbi gabbaruuti. Maal kaayoo maallaqaa fi kaayoo kaayoo jechaa oolta. Kaayoon ati dagatte kaayoon ati dagatte guddoon kaayoo Rabbi gabbaruuti. Kaayoo Rabbi gabbaruuti. Kaayoo Khaaliqa kee gabbaruudha. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liyaabuduun. Isinii galu jira. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liyaabuduun. Ani jinnii fi insii waniin uumeef akka na gabbaraniifi jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Mee eessa jirti kaayoon tee? Kaayoo tee dagattee ati teetiifuu waan biraa jala kutte. Kaayoo jabduu ta boruu ganama. Si galee boru ganama za'aatti duutu hin beeyne. Yoom ruuhiin tun si keessaa baatii hin beeyne. Kalee Soomaalticha tokko Keeniyaa tanatti Amal Underground warri beeytan dukkaana achi jalaa qaba. Tujjaara. Amal Underground jechuun warra gartee ji'attuu doolaara 2000 kafalu. Ji'a doolaara 2000 kiraan man dukkaanaa jechuudha. Mucaan kun tujjaara, mucummaan jabaan kun taqriiban nama amata 40 kanaa ni ta'a, 40, 43, 42. Dukkaana isaa cufee ala gabbahee kanummaan fayyaa qabu, gurbummaan dheeraan gartee bareedaan kun jaakkeeta uffatee, waa cufa uffatee, dukkaana isaa cufee gufatee lafa kufee achuma ruuhiin irraa baate. Laala. Duuba namni kaayoo isaa qabu salaatan dhiisu. Namni kaayoo isaa qabu sadaqaa kannachuu hin dhiisu. Namni kaayoo isaa qabu Quraana qara'uu hin dhiisu, ilmii barachuu hin dhiisu, kheyrii dalagachuu hin dhiisu. Namni kaayoo hin qabne salaatan salaatu. Kaayoo tam qabda atu? Nama biraatiin kaayoo tee maarree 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 kaayoo eesh kaayoo kaayummaan ati adeessitu tun maali? Yoo dubartiinis kara biraa deemte kaayoo tee hin qabdu jedhanii daawaatti godhuu dhiisanii, salaati jechuu ni dhiisanii kaayoo irratti haasawa. Siyaasaa kaayoo irratti haasawa. Idan duuba gartee lolli guddaan gartee dhibbaa dhibba dalagamu isinii himu jirraa bar, dhiirtii foo fuula isinirraa argatan isinii hojii haasawan karaa gabaabaa, jaalattuu jibbituus shamarran keenya gaafa ati fuula kannitee faasii hojii haasawu akkam taaree? Fedhu za'aa si dabarsaa, fedhu maallaqa sirraa nyaachuuf si barbaadaa. Si galee? Yoo tun gartee akkana boo kiyyaan kun jaarsa kiyyaa. Yoo jetteen a'aa jaartiin qabunni. Deemnu irraan ajaa'iba qabdaa'u taa'aayilii qabdu immoo suuta gaafatti. Akkamiree, akkana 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 akkana. Achi booda irraa dhaabbatti. Yoo taateef ni heerumti. Yoo nama dhugaa dubbatu taate, nama gartee hin kijibne taate. Isan duuba hogguu kana namni nuti komannu dhiira moo dubartii? Mee billaa aleekum murtii godhaa mee isin. Shamarran keenya murtii godhaa mee isin. Gurbaa tokko ka gartee maammila afurii shan jaha qabu dubartii. Ka qilleensa irratti jarri kun hin beeyne, dubartiin tun hin beeyne gurbaa kana. Ka waan inni ta'e akhlaaqa isaa hin beeyne. Obboleeyyan keenya nu cufti dubartii obboleeyyan dubraa qabna. Dubartii hojii dhalannee waan dhugaa takka haa walitti himnu. Waan kana mee dhiiraa balleessaa qaba moo dubartii? Billaa aleekum. Ani yoo murteessi naan jettee dubartii teenyaan komadha ammallee. Maaliif? Dhiira tana isaantu fuula kannaaf. Akkasii barre isaantu laaladhu, gurbaan tokko lola jaha torba gizee bane imoo irratti. Za'aa godhatee lola biyya tanaas ni dhawaa, biyya tanaas ni dhawaa, biyya tanaas ni dhawa. Super power laaladhu, power ajaa'ibaati. Hanga ganamaa karaa Su'uudii kana yoo lola bane galee gara galgalaa Masri irra banaa, gizee hirribaa kaan kara warra Kaanaadaa kanatti lolachi dawwalee banaa, Ameerikaa, Awustiraaliyaa, Awurooppaa oof. Meerra guddaa mee biyyaa maan qabaanne? Mee dubartii tokko tokko kan nagayaatu kan fuudha sirrii barbaadu biyyaa dubartii ilaalata. Ka fuudhan feene kara biraati ilaallata. Billa aleekum tanallee mee qorannoo godhaamee. Research godhaamee naa hojji. Research godhaa naa hojji. Ka sirri fuudha sirrii barbaadu biyya dhaqee fuudha biyyaa dubbifatee fuudha. Ka fuudhan feene immoo biyya adda addaati biyya Arabaati, Masri, Dubaay, Ameerikaa, Kaanaadaa kana kanarraa dubbifata. Jaalattuu jibbituus. Sheektichi kun maal ja'a jiillee yoo feete. Sigalee? Idan duuba tuni hanii tuni hanii lamadaa tara taratti hani hani way hani haniin kijibaa ni beeksifti sanuu. Tanaafuu duuba obboleeyyan keenya yaa shamarran keenya mee if baraa waan qilleensarraa tana suutarraa jaa yaa dhiira teenya if baraa isinilleen dubartii qilleensarraa tana suutarraa jii suuta walirraa deemaa. Rabbi nu haa qajeelchu anaaf isinillee Rabbi nu haa gargaaru akka maletti wanni gartee hedduu garaa nama nyaata. Dhiira gartee laffaatee laffaatee aayyoonuu biraa beela jirtu wayta dubartiin irraa nyaattu. Dhiira jechuun. Ayyoon yoo ergi jetteen abbaan isaa yoo rakkoottiin jira jeen itti hin ergu. Yoo immoo faaxeen biyyuma jirtu Afrikaadha akkana kana 500 doolaara 300 400 faatti erga. Akkasitti asin nyaachisu beena. Dhiisi boo kana waan beeku irraa hin nyaadhaate jettu. Dubartiin akkasi. Shuufuu billaa aleekum. Dubartii gartee biyya adda addaa teessee nama ifiifuu biyya wanni jiru. Maallaqa itti ergitu. Maali? Jaalala gaa maal goona? Way jaalala. Daftee oppiniif hin godhin ati. Daftee bantiif qomasii kana. Seenenni achi keessaan bahu. Jinnuma gartee dubartii seente godhi ati. Jinniin dubartii seente ka jabaa bar keessaa bahuun. Bayi bayi yoo jetteen hin baanu. Maal barbaaddan? Intala tana jaalanna. Shuuf. Akkasuma taate dubbiin zamanaa. Tanaafuu suuta walirraa deemaa yaa ummata keenya. Yaa saba keenya wal hin boochisinaa. Wallaahi imimmaan hedduu agaru jirra. Dubartiin hedduun booyu jirti. Dhiirti hedduun booyu jirti. Akkuma dubartiin hedduu boochutti dhiirtilleen hedduu booyu jirti. Immoo irra guddaa dubartiitu irra gartee miidhamu jira. Maaliif daftee amanti? Maaliif daftee if kanniti? Sigalee? Daftee if kanniti. Tanaaf gartee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi maal jee? Inna dunyaa hulwatun khadiraa jee. Duniyaan tun hulwa mi'ooytuu magariisaa. Wa inna Allaha mustakhlifakum fiihaa Rabbiin duniyaa tan rabbi akka isin buusa. Fayanzura ni ilaala kayfa ta'maluuna fattaqu dunyaa wattaqu nisaa. فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء واتقوا الدنيا واتقوا النساء دنيا sodaadhaa dubartii sodaadhaa. Dhiira hedduu gartee dubartiin harka facaasiftee karaa kana gartee oduma harka facaasuu ka maraate ni jira. Wattaqu duniyaa wattaqu nisaan rasuula islaamii jee waan dhugaati. Si galaa. Tanaafuu wallaahi dubbiin teknolojii tun dhiiroo ama 10 booda waan akkamtu dhufaa meenuma eeyna waliinuu. Teknolojummaan gartee ati gizee ati kaameeraa bante huccuu faa namarraa baasu yoo numa dhufu baate khawfiin teenya guddoon sani amma. Wayta ati kaameeraa bante isiinis achii bante huccuma gartee irraa onnii godhu. Carariidhaan. Sanuma gartee Rabbi nutti hin fidinii malee musiibaa khawfii gudda qabna dubbii teknolojii tanarraa. Si galee? Silaahuu ka gartee ta akka feetetti wajji haasoytee wal lakkifamte haa boochisanii. Dhiira akkasiillee haa boochisanii dhukkee irraa haa kaasanii. Ka gartee za'aa 6 7 8 guutuu gartee isii dubbisu. Salaanni asrii hin jirre, zuurii hin jirre, wani takka hin jirre, ibaadaan takka hin jirre. Jaarsaa jaartiin akkasii waliin dubbisan. Kiyyaa maal isaati telefoonni kee kun biizii ta'e ittiin. Si galee iccitii quban qabdu isiin. Telefoona waayii gartee amma amma buutu quban qabdu. Maal isa kiyyaa? Dubartiin gariinis rabbii gartee onni godhe yoo telefoonni biiz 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 biizii jee sii dhumatteeti. Sii dhumatte. Kalaas. Xiqqoo kijiba keetii fi gartee onni keefaa beeynaan baqqaa. Ta biraa dubbisu jirtaan. Si galee? Xiqquma telefoonni kee biizi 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 jennaan kalaas gaa akka taatuufuu siif beekaa jechuudha akkatti jalaa baatu. Idan duuba lolli badaan godhamu kun gaarii miti. Kuni lola gartee itti beektaa deemtee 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 aadaan akka jirutti aaduma kaafiraa taatee biyya teenya tana dhaqaa mee Finfinnee fi biyya adda addaa dhaqaa. Maal sii ta'a friendee ነው amma meeqa hojjirtan 5 ዓመት አብረን ነው ያለ ነው ሾፍ 5 ዓመት friendee ነው እንደዚህ ነው በቃ ጸባዩንም ሁሉም ነገር አውቃለሁ maali maali magaalaa cufa seenanii beekadhu gaa waan harkan harkan taas baatee alhamdulillah በቃ 5 ዓመት አብረን ኖረናል ተየቱ jira friendummaa beekadhu ta warri quban qabne way friendummaa egaa hakadaa dubartiin muslimaatis jalaa bartee dhiirti muslimaatis bartee uskuulatti irra baamaaf darsiin tun warra uskuulatti gartee trainingii godhatu citaa gartee adda addaa maal maal irratti sigalee dhamaa kophaa deemuu ka gustee salaatee onni jiru dhamaa jaan waa takkan beeku waan beeku jaan akkuma gartee Ameerikaa fi biyya adda addaa amma biyya westernii tana ijoollee ama sagalii dhiira gartee yoonni ijoollee wajjin haasoynee mucaan adabaan onni jee abbaa yaamaniiti maali mucaan kee kun maal ta'e namaa wajjin haasa'uu dhalaa gizee bira keenyees dhalaa wajjin haasa'uu dhaluma bira kaa'uu tanaa itti hiraaru jira mucaan beeke maa wajjin haasoyne shuuf laal vaayirasa bar isaan nama keessa darban vaayirasa badaa oduma jaanii dhalaa asiinis kaayanii asii bira kaayan dalagaa westernii kas asiinis dhalaa takka kaayan asiinis asiin kaayan isii jidduu isa jidduu kaayan gaafa garii gartee dubartii lama dhiira tokko dhiira tokko dubartii dhiira lama dhalaa takka. Akkana godhan. Idan tagliiba kun tagliiba gartee kaafirritti lafa injifate. Maa fagoo dhayxa? Namni ka ibaadaan goone bikkuma takka za'aa meeqa guutuu dhaabbachuu. Awoo salaata kamtu jira mee obboleesso rabbii jaa. Uma namni itti jiru laalaati. Waan an siin jiru tana asuma wanni jii. Hanga namni kun qananii ni'imaa tana wallaalee salaatuma rabbii kanaa dagata namni. Salaata rabbii kana dagata. Aksarunnaas ibaadaa irraa quban qaban. Idan duuba fattaqu duniyaa wattaqu nisaan rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi je'ee waan dhugaati. Lafammaan tana teknooloojiin gartee haammattee waan takkaaf siin mijjaawu. Teknooloojiin tun hangam takka effeektii isii hedduu bada. Islaamaaf faallaa. Amma islaama fayyaddi maarra jettanii mi? Laa wallah. Irra guddaan isii fasaada. Fasaada. Zamanni 2080 amata 10 keessa jijjiirama dhufe laalati. 2080 namni gartee nagaya. 80 dura namni nagaya. 80 booda laalu ama kurnan kana keessatti maaltu jijjiirama akkamtu dhufe laalati. Telefoona teesseetuma haxooytu. Footoo ajaa'ibaa sii fidu. Isiinis tottolfattee maal jettee wanni adii kana dibattee bineensa dibattee afaan irra dibattee kunoo qap achi gubbaa teessi feesbuuka gubbaatti ol darbiti. This is advertise beekadhu. Advertise. Footoo isii piroofaayila irra kaayyattii. Footoo isii feesbuuka isii keessa kaayattii. Oduma deemuu warri aloolu. Naggaadeen gartee feesbuuk. Naggaadeen achi gubbaa waa barbaadde aboo tiyyaa takka gartee footoo obbolee assalaamu alaikum achirraa dhufti duuba. Sigalee dallaalota gurguddaa jira jechuun warra gartee lola banu misaayilaan dhaa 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 godhee gartee barbaada. Isii achi gubbaa kaayyattee dirqama barbaadan tami tun jee barbaada. Ni beekkatti isiilleen. Waan footoo isii achi gubbaa kaayyattuuf piroofaayilaa fi wanni irra ni beekti. Taariif huwa isiinuu ni beekti. Maaliif kaayyattee jetteen haa namni baruuf. Gaafa garii faa inumaa fuutee gartee footoo isii ol darbitee Komentii namaa dhage teessee ilaalti. Maashaallah ukti wayinuma bareedde. Bari intala mataa banaa. Maashaallah wi. Maashaallah numa bareedde. Wayi wayi tiyyaa. Pa ija hamtuu rabbi sirraa qabu. Maaree rabbi sirraa qabu. Komentii guurti duuba isiilleen teessee ilaalti. Dhiiroo hangamiin bareedaa. Wanni isiin hin dibannee jira. Cufa laaqqattee gabbaati. Haadhaa huwa istashrafaha shayxaanuun akkasi. Amma isiin garti isin amma tottolfatteetuma isiin karaarra deemuu qofa hin laalinati. Isiin tottolfattee karaarra deemuu qofa hin laalin. Tottolfattee bareeddee piroofaayila irra kaayachuunu istashrafaha shayxaanu gabba'u isiin. Akkasin laala sheyxaanni dhufee pa aboo tiyyaan tun numa bareeddi aboo tiyyaa tana dubbifachuun qaba. Duba maal balleesse ree Muhammad? Wanni inni balleesse inninis laaluu san. Laaladha. Tanaaf gartee irra guddaa namni baaba kana banu fitinaa tana banu shamarranii wanni jennuuf tanaaf. Tanaaf. Witanni assalaamu alaikum jeen Waaleykum salaam akkam nagayaa. Footoo kaatee achirra keessi. Waytanni dubbise salaamtaa oowwituu deebistiif. Ajaa'ibaa. Achi booda waan dhufu haasawa isiirraa itti fufanni katabbii. Yoo isiin achirra dhaabdee stop gootee lamada saditaffaatti hin deebisu. Idan duuba gartee fitinaa tana eenyuu banu jira. Aya. Eenyu banu jira ree fitinaa tana. Man tanaaf fitinaa shamarranii wayita jennu tanaaf. Muummad keenya bikkuma isaa laafte gartee uffata footoo yoo Harkees inni barbaaduu qaba qaanii dubbifata. Akkam sii taare fuutee garsiiftee dura keessee. Ayyee dura haftee bareedina kee dura keessee akkam taame. Guyyaa kaan duuba gartee akkana na godhee, maaree na nyaatee, minxishoo na godhee, afaan diimeeffattee gisee as babaatu san hin beektu isiin. Fotochi gubbaa kaayyattee jechuudha. Footoo isii profile irra kaayyattee, ficaa adii dibattee gisee achirratti if darbitu hin beektu. Achirraa inni click godhee lolarra banaa jechuudha. Lolo imoo gubbaa jechuudha. Imoorra keessi. Waa'ee maaliif ta'a kun? Idan tanaafuu isintu bane. Baaba cufa gartee balbala cufa isintu banee fallaqii banaa dhiifate. Mana kee banaa dhiifattee, ati mana kiyya natti nam tokko waliin seeninaa yoo jette, intaltii buraa bareedduun takka. Bareedduu akka malee mana isii banaa. Manni isii banataa. Namuu nam tokko mana kiyya hin seeninaa yaa jettee ustee yoo raftee hoo. Egaa taati dubbiin tun. Ni taati. Waan hin taane kaa. Si galee? So achirraa laalaa jechuudha. Hotiyyaan. Obbolii tun siisa. Footoon tee tun sii jaan. Ee, ana jetti baqqaanni. Cituqamee wuliigaa hanqa harka isaa galfatuu jalaa nafuun illeen. Lola gartee sacrifice laaladu irratti halaakameeti time isaa irra fixee jaalala qabsiisee baqa dhab tana qabatee ta biraa dabra duuba. Nagganni ajaa'ibaa kana kunoo. Naggada addaa. Sigalee hanqa gartee isiin, "Yaa sheekha," su'aala isiiti ilaaladhu, "Yaa sheekha, gurbaa akkanaa jaaladhee, salaata keessatti illee isumaan na dhufa." Qabsiise kaa. Qabsiise, ganama ni dawwala, galgala dawwala, achuma dawwala, xiqqoo tura, haniyyee maarree ni dawwala, hanii tiyya maal dawwala, maali jirta? Fuu. Abeet lola way misaa'ila. Boo ballistic missile, defense missile ajaa'ibaa kanarra dhaabeeti gamaa gamana jechuun akka dhiirtii biraa isii onni hin jenne. Hani haniidhaan daaraa kariim godham jiyyoo khalaas. Wulii qabamtee salaata keessatti isumaa dura dhufa. Hakadaa qaalat lii, takka akkas naan jette ayyee. Maal jettan mee duuba isin? Duuba lolli guddaan kun akkana dubartii irra deemuun kun egaa gaarii dheettanii mee isin? Lolli jabaan kun. Lola gartee inni defense misaa'ila gartee dhorkuu, misaa'ila namni biraa dhufee akka namni biraa honey hin jenneen, inni honey isaa sanaan cufee gamaa gamanaan dhoorkee jira, dhiira biraa quban qabdu bakka isa malee. Idan duuba mee kam goona nuti? إخواني، الأمر خطر جدا. كوما نجي وقرتي دبين الدوا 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 الآخر. Ati yoon goone warra godhu jiru jira. Irra guddaan amma rakkoon jaarsaa jaartii akka waan kana ta'e beeytu isin. Beeytu. Hin beeytan. Harka kiyyaaniin telefoona jaartiitis delete godhee, nama isiin itti katabdullee arkee, kunoo laal kanaa, kunoo kanaa isiidhaa, jaartii tiyyaa, kunoo kanaa, gurbaa kanaa laal, kunoo sheeka jeen agarsiise. Ka isiillee kopha delete, ka isaallee delete, akkasitti addaan galchine. Jaarsa jaartiin takka wal shakke waa takka dubbiin hin jirtu, akkasitti waan kana dalagu jirra ayyee. Bara waniin akkana way waadhuuf waan arku waan hin beekuuf. Aya, maal jettan? Aya, zaman akkanaa jirra. Zamana dur gartee tooshilee takka wanni godhanii akkanuma dhaggoota. Amma kana haxooyte, haxaawwii addaa nu gaffidanii, this is smartphone, this is technology siin jaa. Technology jaa. Teknolojiin islaama fayyaddi. Wallaahi islaama parsantumaatu qofa fayyadee islaama diiguu jirti. Jaalattuu jibbitus. Si galu jira. Wanni fitinaa. Waan kana harka qabattee ati gartee bikka feete seenta. Woma feete ati addunyaa tanarraa waan feete gartee itti wanni gootaa khalaas. Akkasittiin addaan galche duuba. Jaarsa jaartiin wal shakke wanni hin jiru. Itti walitti isinitti walitti isin deebisa. Aa abadan. Abadan jette isiin. Akkasittiin khalaas. Aboo ati ni feetaa mee? Ani hin fedha jaartii tiyya. Ati hoo? Ati hoo miciyyo? Ani hin fedhu harkaasaa. Aya sii jibbee maarii irraan qabdu maasalaama. Telefoona cufa format goonee akkasitti harka keenyee wal telefoona maasalaama akkasitti adda galche. Hedduu. Kana ganda keessaa nu rakku jiru hedduu. Ameerikaa ka dawwalee booyu hedduu. Kanaadaa ka dawwalee booyu hedduu. Awustiraaliyaa ka dawwalee booyu hedduu. Biyya keessa ka akkana booyu jiru hedduu. Oduu anoonni hedduu kunoo Ameerikatti ka biraa janajjantii siin ja'a. Ani jaartii teeti ee jaartii tiyya. Duuba maaliree kunoo ka biraa tokko dubbifti ni ergaaf maallaqaas. Awoo maal obboleessoo ati jaartii namaa maa dubbifta? Ani jaartii namaa ta'uun beekaa na dubbistee kalaas ittumaa ergu jira friendii tiyya. Akka daa yaquulu lak akkas siin jaa. Yaa ilaala laala lola deemu jiru laala lola imoo irra deemu laala bichaa isin. Lola Viber irra deemu laala. Lola Facebook kana laaleti. Idan duuba wanni kun kheyriidha jettaati. Egaa. Nama hedduu akhlaaqa nu balleesse. Mataa kiyya irraa kaasi wallaahi hedduu alaaka hedduu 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 nama jibbisiisa amma faa. Akka malee nama jibbisiisa. Kanamuu kaanis as bahee abbaa fedhe arrabsu kaanis as bahee maalee maa as bahee ka xiqqoo takka hin yaanne ka fedhe as bahee gartee kaan saba namaa arrabsa kaan maarree arrabsa kaan onni as laaladu fitinaa bikkatti waa arrabsu harkateemi asuma baanni asuma bahee waan fedhe firraa baasee gad deebi'a kalaas dhaamsee uff hoo hafuura fudhadhee mija duuba kaan taatu kunoo live taa'ee gartee kunoo shiishaa isaa dhugufaa nu garsiisa. Laaladhu brrr godhaa dayyuus laa ya'rifu she'an jaahil duuba amata 10 booda maaltu as deemuu ta'a. Live waan biraa nu garsiisuu deemanii dhiiroo? We don't know, hin beeynu. Galee wannummaan biraa live ta nu garsiisu nutti hin dhufin malee ammaaf nagayuma. Ammaaf nagayuma. Immoo ama 10 booda maaltu gartee arguuf teenya irraan beeynu yaa obboleeyyan keenya. Tanaafuu duuba gartee eega takka kanaami ka jennu bar kanaa bar Shariif Mahammad kanaa bar video call jettan kana fitinaa hani mee Samii eessa jirta gaa? Isiin dha gamana onni etti, gamana achi fiidi, gamana as gooti. Akka mana gooteen nama raachite jee tokko na dawwalee. Kana na gooteen nama raachite jee ono. Waan magartee isii dhabuus hin danda'u telefoonaa na jalaa dhabamtee hakada. Mee maaltu malaa? Quraana fiqqara'ii jenneen firra. Quraana fiqqara'ii faatiyaa. Faatiyaa 7 fiqqara'ii alaas isii irraanfadhu firraa. Irraanfachuun ni jabaatti. Laala haraaraatti taatee nama kana. Haraaraatti taatee jechuudha. Isitti haraara taati, isatti haraara taati. Laala obboleeyyan bar waan akka waan kanaa laa ilaaha illallah. Ka taa'ee booyu bar boo dhiira teessee boochu dubartii teessee boochu wallaahi garaa si nyaatan si balleessan. Asuma kana firraa hiisiftee South Africa ka biraa heerumti. Kunis halaalumatti isii cinqee kana firraa hiisiftee ammaas halaalumatti South Africa gartee laallatti. Kana hoo akkamiin laallatta? Laalladhe egaa warra keenyaan naa laale. Way warra keessanii sii laale. Way ajaa'iba. Maal ta'uu beeyti? Kunilleen ka dallaala meeqa gartee dhalaa meeqa onni ja'u. Wallaahi fitinaa akka fitinaa baranaa maa ra'eynaa hin agarre takkaa. Tanaafuu obboleeyyan keenya, mee imoo isinii banaa. Arra wa yaadawuma kanarraa feena. Gaafii waan jaamaan hin dhageenyu, gaafiin feenu imoon hin banaa. Wama kanarratti gartee waan jiru haa himatu namuu. Wama kanarratti waan jiru haa himatu. Gaafii yoo jettan isinirraan qeebalu. Gaafii yoo jettan isinirraan qeebalu. Wama kanarratti waan isin mudate feena. 2956. Khalaas, imoo dawwaluun.